وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Akkamittiin hubannaadha? Qur'aana akkamitti hubannaadha? Maali qawaacidni isaa? Maali usuulli isaa? Bu'urri inni irra dhaabbatamee Qur'aanni Rabbii ittiin fassaramu kun maalinni? Sababuma Arabiffa wayii beeknuufi Qur'aana Rabbii fassaruu dandeenya moo tarii seera mataa isaa dandahee qaba? Akiid, seera mataa isaa danda'e qaba. Qawaacida qaba. Usuula qaba. Usuula jechuun bu'ura jechuun. Umar maal jedha? Qaala fa'ajibnaa lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu, nu ajaa'ibee jedhan, hin gaafataa akka nama hin beekneetti, wa yusaddiquhu, akka nama dur beekuutti immoo dhugoomsa. Gaafiin isaadhaa kun adda nutti ta'e jedhan. Achi booda qaala أهلا وسهلا إلى مركز ابن عباس للدراسات الإسلامية عن بعد. Daawwattoota keenya, sagantaan keenya sagantaa tafsiira Qur'aana Rabbiiti. Kitaabni nuti waliin ilaallu kitaaba hadiisa 40 kan Imaamu Annawawiin walitti qabe, hadiisa 40 san keessaa ilaalla. Irra kabajaan, irra ulfaataan ilmii, ilmii Qur'aanaati. Wanni Qur'aanatti rarra'u hangafa ilmiiti. لأنه كلام الله. Qur'aana jechuun كلام الله المنزل على محمد صلى الله عليه وسلم المعجز والمتعبد بتلاوته. Tafsiira jechuun akka afaan Arabaatti waan tokko ibsuu yookiin waan isa dhokse wahii irraa saaquu, irraa banuu jechuudha. Kan Kanaafi namoonni naa lafti bari'u "أسفر الصبح" jedhu. Laftiin barihe jechuu "أسفر الصبح" يعني إذا أضاء, innaa lafti barihee ifti isaa mul'achuu jalqabu "أسفر الصبح" jedhu. Iccitiin لأن Qur'aanni of keessaa qabu maanni jechuu kan ittiin baranu tafsiira Qur'aana Rabbii jedhamaa jechuudha. Sadarkaa isxilaahaatti yoo laallu, tafsiira jechuun علم يعرف به فهم كتاب الله وبيان معانيه واستخراج أحكامه وحكمه jechuun cilmii kitaabni Rabbii ittiin hubatamu, ma'anaan isaa ittiin ifa galfamu, akkasumas cilmii ittiin xikmaan Qur'aana keessa jiruu fi ahkaamonni Qur'aana keessa jiru, seerawwan Qur'aana keessa jiru keessaa ittiin baafamantuyyuu cilmii tafsiiraa jedhama. Karaan filatamaan Qur'aana Rabbii ittiin fassaranu yookiin ibsanu inni jalqabaa Qur'aanaan fassarama. Fakkeenyaaf, Qur'aanni Rabbii bakka tokkotti mujmala ta'e, mujmala ta'ee dhufe. Mujmala jechuun duuchaadhaan ergaa wayii fudhatee dhufe. Qur'aana bakka biraatti addeeffame, hiikame jedheen hiikama jechuudha. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة jedheetiyyi يوم يكون الناس كالفراش المبثوث jedha. ولذلك fahmiin Qur'aanaa من أوجب الواجبات, risaalaa Rabbiiti waan ta'eefi hubachuun waan dirqama keessaa dirqama isa guddaadha. طيب. Karaan lammaffaan Qur'aana ittiin hiikanu Hadiisni yookiin sunnaan ergamaa Rabbiidha. هو تفسير القرآن بعد القرآن. Tafsiira yookiin hiikkaa Qur'aanaa eega Qur'aanni Qur'aanaan hiikame booda darajaa lammaffaati irratti kan Qur'aanni ittiin hiikamu sunnaa ergamaa Rabbii, hadiisa kanaa jechuudha. Kanaaf hamma Qur'aana baruun barbaachisu tokko hadiisa ergamaa Rabbiitis baruun barbaachisaadha. Namni bayaana Qur'aana irraa argachuu danda'uun, ergaa Qur'aanaa kan namni hubachuu danda'uun hadiisa ergamaa Rabbiitiini jechuudha. Akka Fakkeenyaaf, Qur'aana keessatti "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة", Qur'aanni salaata dhaabaa, zakaa baasaa jedhe. Akkamitti zakaan baasa? Meeqa keessaa ba'a? Salaanni akkamitti salaatama? Adadni raka'aa isaa meeqa? Waqtii meeqa qaba? Qur'aanni hin ibsine jechuudha. Annabi صلى الله عليه وسلم ibsanii adada raka'aasa, arkaanasa, waan isa balleessu, waan isa tolchu Rasuul Rabbi عليه السلام barsiisanii, حتى قال صلوات ربي وسلامه عليه "إني أوتيت القرآن ومثله معه" jedhan. Ani Qur'aana Rabbi naaf kennee, Qur'aana natti buuse, akkasuma immoo fakkii isaa isaa wajjin irratti buuse. Sana jechuun maal jedhan ulamoonni? Hadiisaa jedhanii jechuudha. Kanaaf hadiisa jechuun waan Nabii Rabbii صلى الله عليه وسلم ergamaa keenyarraa odeeffamee nu gahe tokko. Lammaffaa, waan hojii isaaniitirraa hojjetanii jennaan ittiin nu gahe. Sadaffaan kan ittiin Qur'aanni Rabbii hiikamu yookiin ibsamu maanni jennaani tafsiira saxaabotaati. Ergamaa Rabbii irraa baratanii عليه الصلاة والسلام. Baratanii dhiisuu qofaa miti, hojiitti jijjiirani jechuudha. Turan saxaabonni Rasuul Rabbi عليه السلام akka malee hariisa turan Qur'aana fahamuu keessatti. Qur'aana lafzii isaa qofa otoo hin ta'in ma'anaa isaatii wajjin. akkasumas hojiitti hiikuudhaa wajjin irratti dhimmanii hojjataa turani. Rasuulli Rabbiis alayhi salaatu wassalaam akkuma lafzii Qur'aanaa isaan barsiise ma'anaa Qur'aanaa barsiisaanii turan Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Afraffaan taabi'oota. Taabi'oota warra sahaabota irraa sirriitti tafsiira qara'e irraa tafsiira fudhachuun baay'ee murteessaadha. Akka Mujaahid ibn Jabri faan marsaa sadin Qur'aana guutuu Abdallah ibn Abbaas irra fidee aayata aayata hunda irratti dhaabee isa gaafataa ture jedha. Fassarama jechuudha. Sirriitti. Thumma ba'da dhaalika lughaadhaan immoo fassarama. Keessattuu lughaan erga futuuhaanni Islaamaa baballate lughaan dhufe dakhiila ta'e lughaa fasiiharraa mayyazamuu qaba jechuudha. Lughaan inni duraanii, lughaan inni haqiiqaa asiilaa suni sanaan fassarama malee lughaan Arabifa keessatti har'a uummanni Arabaa sababa haasa'aa jiruu fi Qur'aanan fassaru walaakin yoo lughaa asiilaa ta'e kan Araba biratti beekamaa ta'e ta'e ittiin fassaramaa jechuudha. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا ربيني أنا يوكين غرغارا والرئيسة أمننيتي جدا يخرجهم جرباسا من الظلمات دكانوان بايرا جرباسا إلى النور غرا إفاتي ifti Rabbii tokkichumaa dukkanoota baay'ee irraa gara ifaa tokkootti jara baasaa jedha. فقد روينا عن علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود ومعاذ بن جبل وأبي الدرداء وابن عمر وابن عباس وأنس بن مالك وأبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهم أجمعين من طرق كثيرة بروايات متنوعة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها بعثه الله يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء. Jechuudha. Walumaa galatti wamti aayata kanarraa fudhannu maa inni jennaani, tokkoffaa ummanni muslimaa karaa adda addaa qaqqabatee bibittinnaahuu adda adda babahuu hin qabu. Maaliif? Karaan qajeelinaa tokkicha waan ta'eef, innis karaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Islaamummaan بني الإسلام على خمس kan jennu waa shan irratti ijaaramte jechuun islaamummaan waa shan qofaa miti jechuudha. Kana jechuun islaamummaan bu'uura utubaa qaba. Utubaa kana namni hin hojjenne islaamummaa keessa hin seenu jechuudha. Kun waan namni islaamummaa keessa ittiin seenee islaamummaa keessa jiraachuu isaadhaa ittiin mirkanaa'u jechuudha. Hojiin islaamummaaf hojjetan kana booda jira jechuudha. Akka namni mana ijaaree yeroo ijaaru ruknii arfan dhaabee ka'ee achi booda dadaatti fiduu, dagaleetti fiduu, qorqorroo waa hundatti godhuu jechuudha. Amma bakka kanatti Rabbiin ni'imaa banii Israa'eliif oole keessumaa badii guddaa sana jaraaf araaramuun tola guddaa Rabbiin isaanitti oole ta'uudha isaayyii ibsa. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Kitaaba Ibnul Qayyim akka isaan jedhanii iccitiin Quraanaa, cuunfaan Quraanaa suuraa Faatihaa keessa jira jedhan. Iccitiin immoo suuraa Faatihaa walitti qabamtee إياك نعبد وإياك نستعين kan jedhu kana keessa jira. Yaa Rabbi, suma qofan gabbara, suma qofa gabbarra, suma qofa of gargaarsifanna jechuun. Kanaaf ummul kitaab jedhamte. Rabbitti amanuun waa hedduu of keessaa qabata. Tokkoffaa Rabbi argamuu isaatti amanuu, lammaffaan rabbummaa isaatti amanuu, sadaffaa toohida uluhiyyaa gabbartii ibaadaan godhamu guutuun isaadhaa Rabbi qofaaf jedhanii amanuu jechuudha. Inni afuraffaan الإيمان بأسمائه وصفاته, Rabbiin maqaa isa fakkaatuu fi sifa yookiin bifa isa fakkaatu qaba jedhanii amanuu jechuudha. Arfan kana of keessaa qabata.